Addunyaarra baane. Akkas. Isheen tokko kaleessa as teesseetuma addunyaatti mul'ata taadhaan naan jedhan. Isheen asuma teenyee addunyaatti achi mul'anne. Fagoo irratti eegaarraa jedhanii. Fagootti eegaarra daawwallaadhuma kanaati naan jedhan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isinitti hin dheeressinu akkuma dhuftaniin seenaa kana ka namni duraan dhageeffattanii tokkoffaa jirtanu silaa dhageeffattaniittu, warri tokkoffaan dhaggeeffatin lammaffaa isaatti qophaatii tokkoffaallee akka dhaggeeffattan hundee irraa okaaftan isinitti tola seenichi. Warri nu caqasaa tottanii seenaan lammaffaa isaa har'a jechaadha. Wal waamaa dafaatii inshaallah. Dafnee irraa ba'uu barbaanna. Akkasiga turuun barbaannu. Gaawwaa shaayii isin dhunne. Irbaata isin nyaanne. Irbaata sichi nyaanna. Gariin keessan nu affeeruu dhabdan irbaata. Nu affeeraame. Warri Riyaadiin keessa jirtan ashaa nu affeeraare. Keessaa. Azuumaa taanaan hundi isin Nutti biratti. dhiyoo jirtanu. Lookishinii nu ergan. Lookshina nu ergitan isin. Qaaccenneetuma isin bira buuna dhumne. Akkasii hin turru, kitaaba keenya hin jalqabna. Mee wal dabarsaa gadafaati. Kitaaba seenaa akkaataa dhukkubsachuu nabiyyiitiif akka har'a du'a isaaniitti akka isaan itti du'an. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fidaa isaanii nu haa godhu tuma jennu gaa. Waan goonuuf hin qabnu. Saabaanuu akkasitti urgufamani wamaa gochuuf hin dandeenye. Insha Allah hin jalqabname. Walii dabarsuun isinirra dirqama. Wanti kun waan nabiyyi keenya. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آله. Maqaa rabbiitiin jalqabna, eeganaa nabi rabbi irratti salawaata buufna. تقول سيدة عائشة. Kutaan lammaffaa akkas jenne: taquulu ni jette gaa eenyu? Sayyidatu Aayishaan, caalaa muumintootaadha, caalaan dubartoota muumintoota, akkas jette Aayishaan. ثم دخلت فاطمة بنت إيغانا النبي. نسين. اللهم صل على محمد وعلى آله. Ni seente jedha eeganaa rasuula rabbiir gaafa rasuulli rabbii du'an san, gaafa isaan dhukkubsatanii akka jabaa jedhan, eeganaa rasuularra Faaximaan ol seente. فلما دخلت بكت. Aluma dhuftee argitu Faaxumaan abbaasi yookaan rasuula rabbii yeroo argitu bakat jechuun boochee mimmaan qabachuu dadhabde Faaximaan. لأن النبي اللهم صل على محمد وعلى آله. نبي لم ربي يستطيع القيامة. Nabii wanni siin booche gaafa san nabii rabbiitu ol ka'uu dadhabe ciisicharraa dhukkubsatee. لأنه Nabii rabbii kanatu كان يقبلها الله بين أكبر. عينيها. Duraan gaafa Faaxumaa arge ija sii lamaan kana jidduu dhungatu malee intala saanniisu. Rasuulatu gaafa Faaxumaa arge kaana yuqabbiluha, adda ishii kana bakka kana dhungatan talasaa rasuulli rabbiidhaa gaafa arge. Garuu gaafa siinarra dhuftu ni dhukkubsataara jennaan, gaafa dhuftu ol ka'ee rasuulli sii dhungachuu dadhabnaan bakat, booche bakka kanatti, radiyallahu anhaa, rabbi siirraallee jaallatu. كلما جاءت إليه. Yaruma siin dhufte hundaa rasuulli rabbiidhaan ni dhungata ija sii lamaan jedduu intala isaa Faaximaa. فقال النبي اللهم صل على محمد وعلى آله. أدنو مني يا فاطمة. Akkas jedhe yeroo siin boochuu: dunuu minni, minatti dhiyaadhu yaa Faaximaa koo, intala koo natti dhiyaadhu jedheen. فحدثها النبي. اللهم صل على محمد وعلى في آله. أذنها. Gurra siitti waa hasaase rasuulli rabbii waatti hime. فبكت أكثر. فبكت أكثر, baay'iste sasila bo'aaturra boo'icha siitti fufteetuma booche. Faaximaan gurra siitti waa himnaan boo'icha siitti baay'ifte sasilaarra booche. فلما بكت قال لها النبي. اللهم صل على محمد وعلى آله. أدنو مني يا فاطمة. Boochee dadhabnaan, garaan isii of dadhabnaan, yaa Faaximaa koo dunuu minnii, natti dhiyaadhu mee, natti asiqi jedhaniin. فحدثها مرة أخرى. Gurra siitti ammas waatti mane rasuulli rabbiidha. Waan isaan gurratti manu kana yoo qalbiin nu dhageeffatte gara boodaatti siif himna, waan isaan gurratti sii himane sana booddee Aishaan hiikteetti dubbicha. فضحكت. Lammaffaa waamanii boochee gaggabnaan kottu jedhanii amma gurra siitti waa himnaan فضحكت, amma ni kofalte Faaximaan. بعد وفاته. Eega nabiin rabbii du'anii booda. سئلت ماذا قال لك النبي؟ اللهم صل على محمد وعلى آله. Faaximaan gaafatamte eega rasuulli rabbii du'anii booda Faatimaa gaafii gaafatanii: ماذا قال لك, rasuulli rabbii gaafa gurratti waa si himan san maal sitti mane Faatimaa jedhaniin. فقالت Jette ebboo. قال لي في المرة الأولى. Allahu akbar. Gaafa duraa san marraa awwalaa meenatti dhiyaadhu waan sitti himaa gaafa jedhan san akkas naan jedhane jette kunoo dhaggeeffadhaa. يا فاطمة إني ميت ليلة. Yaa Faaxima, yaa intala kan koo, inni mayyitun ani edana nan du'aara, inni mayyitun alleyla edana nan du'aara hafaan jiru beeki yaa intala koo jedhaniin. فبكيت. Boo'een of dadhabe yeroo isaan akkas naan jedhan boo'een of dadhabe inni duraadhaa kana jette wanni gurratti na himan. فلما وجدني أبكي. Yeroon boonyaan boo'icha koo argan rasuulli rabbii. قال يا فاطمة أنت Lammaffaa na waaman. أول أهلي لاحقا بي. Allahu akbar. Lammaffaa yeroon boo'u na waamanii yaa Faaximaadha yaa intala koo hin boo'in hin gaddin aalii koo maatii koo keessa namni na booda nattaanee du'ee nattaanee dhufusii jedhaniin atin turtu anuma faana duutee na qaqqabuu jiraattaa hin boo'i yaa Faaximaa koo jedhaniin. فبكيت. Nan boo'e fabakaytu achitti boo'e gaa jette isaan sila boo'e fadaxiktu. فضحكت. Yeroo kana nan kofle yeroo rasuulli rabbiidha dura na qaqqabda ati duniyaarran turtu takkatu na qaqqabdaa yaadda hin jennaan xiqqoo siisee qadheen kofle jetti ibboo. Du'aaf qajeelte bohaarte. Eega rasuul si biraa nafuu dhaqa an abbaa kiyya biraa nafu jechuu na bira ataanuma bira jirte jedhaniin waliin deemuu deemna duniyaarran teessu takkatu na qaqqabda dura nama hunda situ na bira dhufa yaantala koo jennaan gammadde ka'an rasuuluma yaani abbaadhuma koo qaqqabe wajjin jiraachuu waan gaarii jetteetiin. تقول سيدة عائشة. Ay giiftin yookaan immoo haati muumintootaa Aishaan akkas jedhanii itti fufan gaa dubbii isaanii. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali nabii rabbi akkana jedhan. Akkas jedhan rasuulli rabbi mee mana koo keessaa bahaa mee mana keessaa gadinaa bahaa jedhan rasuulli ibboo. وقال. Jedhan rasuulli. أدنوا مني يا عائشة. Mee Aishaa koo na bira kottu Faatimaadhaan hunduu gadi bahaati mee ati immoo Aishaa haadha manaa isaaniitiin mee kottu natti dhiyaadhati immoo amma jedhaniin ibboo. Gaafa أنام deeman. النبي. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. على صدر زوجته. Allahu akbar. Nama hundaan gadi yaa'aa mee gadi bahaanarraa jedhani fanaama rafan rasuulli rabbii qoma Aishaadhaa bakka kanarra ciisanii rafan. ويرفع يده. Allahu akbar. Harka isaa ol fuudhe rasuulli akkasitti للسماء. Gara samiitti ol qabe. ويقول. Jedhe ebboo rasuulli jetta Aishaan. بالرفيق الأعلى بل الرفيق الأعلى. Akkas jette ebboo gara rabbii deemsa isaanii himaarani بل الرفيق الأعلى gara isa gooddinyaa isa asii oliiti gara rabbii deemuu isaanii himaaran jaalallee isa asii olii gooddinyaan isaanii gara rabbii deemuufi gara rabbii akka deemaa jiranitti mana akkana jedhanii بل الرفيق الأعلى jedhanii du'aa kadhatan yaani gara rabbii deemuu filataara jechuu isaaniiti. تقول سيدة عائشة. Aishaan akkas jette rabbi sirraa عرفت jaallatu. أنه يخير. Yeroo isaan بل الرفيق الأعلى gara rabbii deemuu kana yeroo filatan عرفت nan beeke jette ebboo. أنه يخير. Nabiin rabbiidhaa filannooti isaa kaa'amaa jira jechuun asitti bare jette. ودخل سيدنا جبريل Allahu على akbar. النبي. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Yeroo nabiin rabbii akkas jedhan ol seene gaa amma Jibriiliin ol dhufe eenyutu dhufaara? وقال. Jibriil dhufe malee. Jibriiliin ergasi wahyii itti fidu gaa har'a dhufee وقال. ni jedhe يا Jibriiliin. رسول الله. Yaa rasuula rabbiidha. ملك الموت. Allahu akbar gaa amma deemsa ملك الموت nabiiti gaa. بالباب. Asiin achi duniyaarraa deemuu deeman Jibriiliin gadi bu'ee samaa irraa yaa nabiyyi rabbiidha. ملك الموت عند الباب maleekaa lubbuu namaa fuudhu lubbuu kee fuuchuu dhufee fulaarra jira. يستأذن أن يدخل عليك. Allahu akbar. Sirratti ol seenuu sodaate ol seenee lubbuu kee fuuchuu sodaate hayyama si gaafataaraa maal wayya jedheen. وما استأذن على أحد من قبلك. Allahu akbar. Takkaa hayyama naman gaafanne malee kana siin dura takkaa malakul mawti yoo dhufe lubbuu namaa namuma keessaa butee deema malee hayyama naman gaafanne garuu kan kee kan ammoo ol sirratti seenu lubbuu kee fuuchuu sodaataa jira akkam wayya yaa rasuulaa jedhe ebboo. وقال النبي. اللهم صل على محمد وعلى آله. إذن له يا جبريل. إذن له يا جبريل hayyama godhiifi. Haseenu dhiisigaa, haseenu rakkoon qabu, dhufee lubbuu kiyyaa fuudhuu hayyama godhiif jedhani, boon sodaatiin jedhin jedhani. فدخل ملك الموت على النبي. اللهم صل على محمد وعلى آله. Maleekaan lubbuu namaa fuudhu rasuula rabbii irratti ol seene amma yeroo kana abboom. وقال jedhe abboom. السلام عليك يا رسول الله. Nageenyi rabbii sirraa jiraatu yaa rasuula rabbii, nageenyi rabbii sirraa jiraatu jedhe laal. أرسلني الله، أرسلني الله. Rabbiin koo na erge yaa rasuula rabbii jedhe. أخيرك. Si maratachiise na erge, waa lamaan rabbi sitti na erge, lubbuu nama biraa takkaan maratachiifne, lubbuu namaa yoon dhufe an kokkee qabeetuman keessaa fuudhee ba, garuu ati sirra ol seenee lubbuu keessi keessaa fuuchuun sodaadhe, kanaaf malee kaan dhufee hayyama si gaafate Jibriil. Eeganaa rabbii waa lamaan na erge, lamaan sun maali? بين البقاء في الدنيا Ishi. وبين أن تلحق بالله. Akkana jedheen ibboolaa dhufe, tokkoon duniyaarra zalaalam jiraachuu, waa lamaan sinatti erge rabbii, waa lama dhaqiitti mi jedhe yaa rasuula rabbiidha, duniyaarra zalaalam jiraachuu feetamoo rabbiin bira dhaquu filatta? Lamaan irraa filannoo tokko naa kaa'e jedheen Jibriil, rabbi kanatti na erge jedhe malakul mawtiin. فقال النبي اللهم صل على محمد وعلى آل رسول rabbi, lakkii jedheen ibboo, an duniyaarra taa'uun barbaadu, rabbii kiyya bira dhaquu naa wayya jedhanii filatan. ووقف ملك الموت ملك عند الموت. رأس النبي. اللهم صل على محمد وعلى آله. Maleekaan du'aadhaa ol seenee bira dhaabate gaama bakka mataa isaanii dhufe gaanni duraan lubbuu namaa yoo dhufe hayyaman gaafatu, dhaqii fuudhi jennaan fuudheetuma ba'uu qofa humnaan keessaa baasa, garuu har'a sodaataa dhufe ularra dhaabata, yeroo takka takka ittuma dubbachuu sodaateenuma akka lubbuu isaanii fuudhu sodaatee dadhabnaan malee Jibriil dhufee itti mebbo hamma maal jedhe, ووقف عند رأسه, rasuula rabbii dhufe mataa isaanii bira dhaabate, bootu naasi taate humnaan nu keessaa buta. وقال jedhe Jibriil. أيتها الروح الطيب. وقال eenyutu jedha? Malakul mawtiin, أيتها الروح الطيبة, yaa lubbuu bareeddu, yaa ruuxii jaallatamtuu taate rabbiin biratti jedhe boom. روح محمد بن عبد الله. Yaa lubbuu Muhammad bin Abdallah, yaa lubbuu nabiyyii filatamaa, lubbuu bareedduu taate jedhe waame boo kabaje. أخرجي Bayi gara jaalala boo. من الله. Gara jaalala rabbii keetii kottu jedhee waame boo. ورضوان ورب راض. Rabbii jaallataa ta'ee, rabbii waan jaallate tokko. غير غضبان. Ghabbaanin, rabbii waan jaallate hin jibbinetu si waame, yaa lubbuu nabi Muhammad, yaa lubbuu filatamtu, faarsaa bira dhaabatee faarsee barlaal kaan kokkee qabee fuudha, garuu nabiyyi keenya ni kabaje, yaa lubbuu jaallatamtuu taate, yaa lubbuu rabbi jaallate, eega si jaallate rabbi kan sitti hin dallanne, اخرجي إلى رضوان الله, kottuu gara jaalala rabbii kee deemi, rabbi si waamee jedheen ibboo malakiyan. تقول سيدة عائشة. الله أكبر, Aishaan akkas jette رضي الله عنها, attuma fufaatti, فسقطت jechuun ni kufe, ni kufte ibboo. يد النبي. اللهم صل على محمد وعلى آله. فسقط jechuun harki rasuulaa yeroo Jibriil, yeroo malakul maut lubbuu fuudhe akkas jedhu san, lubbuu isaa harkaan dhufee humnaan keessaan fuune, kabajaadhaan gaafat, hayyamaan ol gale, eega ol galee boodallee yaa lubbuu jaallatamtu, rabbitu si waame jennaan, yeroo ruuhin isaanii keessaa ba'u فسقطت, harki rasuulaa sila eessa jira? Aayishaarra jiru, harki isaanii kanatti kufe booda dadhabee amma bakka yeroo ruuhin isaanii ba'u. وثقلت رأسه على صدري. الله أكبر, akka jetti Aayishaan, duraan akkana narra hirkatee rafaa jira, natti ulfaate, qaamti isaa guutumatti natti ulfaate, harki isaa duraan akkana jiru akkanatti kufe jette, qaamti isaa mataan isaadhaa laphee kiyyatti natti ulfaate, kan duraarra jijjiirame jette boo. عرفت أنه قد مات. الله أكبر, yerumanni akkas natti ulfaatu kana, yeroo mataan isaa ulfaate harki isaa kufu, bakka du'eeraa rasuulaan hanbaree jette achumaan. فلم أدري ما أفعل. Waman hojjedhutu harkaa bade, maala godhu jette Aishaa, waman godhu wallaale jette yeroo kana. فما كان مني غير أن أخرج. Waman godhu wallaale, wantan godhu fala tokko nan dhabe, laakiin nan bahe jetten, harkaa bannaa nan bahe. Mana kan koo hulaa banadheetiin bahee. وفتحت باب الذي Hulaa kiyya nan bane. Alladhi باب yatullu. الذي يطل على Hulaa kiyya kan الرجال banatu. Hulaa kara dhiiraatti banate san hin banadhee bahe jette boo yeroo في المسجد gara masjidaatti boo. وأقول نعم مات جده. رسول الله مات رسول Allahu الله akbar akkanan jedheen jette rasuulli rabbiidha yeroon akkanatti ulfaatu harki isaa yeroo akkas kuftu du'ee isaa bare jette hulaa gara masjidaatti bahan banadhe maata rasuulullaahi maata rasuulullaahi rasuulli rabbii du'e yaa jarana rasuulli rabbii du'eera jette amma iyyite boom تقول jette himaatti. وانفجرت المسجد بالبكاء Yeroo isin maata rasuulullah jettu masjidni akka jiruun fayyaan isaadha abbaan isaa lafatti jijjigee dhume ummanni naasuudhaan gaa boo'ichaan ummanni of wallaale. فهذا علي بن أبي طالب Aliyyi ibn Abi Xaalib immoo maal ta'e yeroo du'a dhagahu aqaadha jechuun ni taa'e. ألم يقدر Hin أن يترك dandeenye. أن يتحرك Aliyyi ibn Abi Xaalib soddaa rasuulaati gara tokkoon soddaadha gara tokkoon immoo ilma abbeera isaaniiti. Wajalasa falam yastati ol ka'uu dadhabe bakkuma taa'etti rifate achumatti hafe Aliyyiin socho'uu dadhabe boleenchi. وهذا عثمان بن عفان Usmaan ibnu Affaan illee bakkuma jirutti maal ta'e laata? كالصبي Allahu akbar kassabiyyi. كالصبي يأخذ يده يمينا يديه ويسارا. يمينا ويسارا Usmaan ibnu Affaan maata Rasuulullah jechuu Rasuulli du'anii yeroo dhaga'u Usmaaniin kufee lafarraa ol ka'e miilli dhaabachuu dadhabe gonkuma dhaabachuu dadhabnaan akka ijoollee daa'ima yeroo lafaa namni deemsisu gamaa gama harka qabanii deeman harka isaa bitaa gamaa gama mirgaa fi bitaa qabanii akka nama daa'ima ol kaasutti ol kaasanii Usmaaniin. وهذا عمر بن الخطاب Umar immoo maal ta'e bakka kanatti naasuu kanaan. يرفع سيفه Allahu akbar achuma utaalee seefii isaa shat godhee keessaa baafate gaa. ويقول من قال أنه قد Maata aqxa'u أقطع raasahu. رأسه Namumtadha rasuula du'e naan jedhu namuma rasuula du'e du'a rasuulaa natti hime morma isaan irraa fuudhaniisu jedhee seefii keessaa luqqifate boo seefii isaa luqqifate namuma du'a rasuulaa natti hime dhiisu numa morma irraa gata jedhe boonni immoo. إنه ذهب إلى لقاء ربه الله كما ذهب موسى موسى. لقاء ربه Akkas jedhe Umariin rasuulli duune jira. Akka gaafa Muusaan rabbiin haasa'uu deemuu san rabbii isaatiin dubbachuu deeme malee rasuulli hin duune hin du'e nama naan jettu morma keen sirraa fuudha jedhee seefii manne keessaa baase. وسأقتل Nan ajjeessa malee dhiisu nama natti hime. من قال أنه قد Maata مات nama rasuulli du'e jedhu morma isaan irraa fuudha jedhe Umariin. أما أثبت الناس Allahu akbar amma namni boo asbata أثبت naasu. الناس فكان أبو بكر الصديق رضي الله Amma عنه asbata annaasi mee laali nama sabataa namaa jechuun moo as keessa asbata annaasi nama sabataa jechuun nama imaana qabu nama hin jarjarre sahaabaan kaan lafaa ka'uu dadhabe kaan kufee achumatti gaggabee lafarra gangalata kaan ol kaafamuudhaa ol ka'ee dhaabachuu dadhabe Umariin achi deemee seefii luqqifate Aliyyiin bakka taa'e bitaa mirga socho'uu dadhabe. أثبت الناس أبو بكر مو نما إيمان قبو نما جبالان صديق رسولات وان نقول دخل على النبي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ol ka'ee yeroo namni gaggabu yeroo namni wallaalu Abaa Bakriin deemee rasuula rabbi bira dhaqee ol gale. Waxtadanahu rasuula fuudhee laphee isaatti qabate gaa akkana ofitti qabate ebboo du'aa isaanii dhaqee وقال jedhe ebboo. وخلاه Yaa khaliilaa يا jedhe. خلال يا خلال Yaa khaliilaa yaa jaalallee koo yaa jaalallee koo yaa jaalallee koo jedhe lapheetti qabate. وصفياه Yaa jaalallee koo yaa mararfataa koo yaa gooddinyaa koo jedheen. وحبيباه Yaa habiibaahu yaa kan hin jaaladhu akkaan akka lubbuutti jedheen ibboo. ونبياه Yaa nabiyyii koo yaa nabiyyii koo yaa nabiyyii koo jedhe lapheetti qabate. وقبل النبي Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali akkas faarsee of dadhabee ofitti qabee dhungate ibboo janaazaa isaanii وقال jedhe ibboo. طبت حيا Allahu akbar طبت tibta حيا hayyan وطبت ميتا ati gaafa fayyaallee ati nama gaarii tole duuti keellee du'a bareedaadha gaafa jirtullee ati jiruu bareedaa jirta xibta hayyan way waa tolte gaafa jirtullee ati bareedaa nama tolaadha du'aan keellee nama gaariidha du'aan keellee akka gaariitti duute jiruu jireenya kee rabbi si bareechee bar jedhan Abuubakriin irra ta'anii kan namni tokko dhaquu dadhabe Abaabakrii qofa dhaqanii bar. ثم خرج. Kanaan ba'e Abaa Bakriin achirraa gadi ba'e. يقول من كان يعبد محمدا. Akkas jedhe sahaabaa keessa dhaqe kaan dadhabee kaan lafarra gangalata kaan immoo oluman ka'ee bakka rasuulli du'an dhaquu dadhaban isaan laalime Abaa Bakrii imaana rabbi isaaniif kenn dubbifatanii otuu namni tokko hin dhaqin ofitti qabanii dhungatanii rasuula rabbii biraa dhufanii yaa ummataa na dhagaa jedhanii من mabboo. كان يعبد محمدا نبني فإن محمد. محمدا قد مات. Namni ergasii Muhammad gabbaraa jirtan namni Muhammadin rabbi jettan nabi Muhammad du'eera amanaa jedhaniin ibboo amma. ومن كان يعبد الله فإن الله Hayyuun laa yamuutu namni duraan rabbii qofa gabbartan rabbi yoomiyyuu jiraataadha rabbiin duune nabiyyiin immoo du'aneeru wanni goonu hin jiru amanaa jedhan Abuubakriin amma ummata. وسقط السيف من يد عمر بن الخطاب. Allahu akbar. Sayfii kanatti Umar qabatee sila nama natti min ajjeesa jedhee kanatti jiru yeroo Abuubakriin jecha kana jedhan seefiin harka Umar keessaa ofumaan lafatti bu'e bootonni waa tokko hin gadhiisin harkaa lafatti harkisaa gadhiise boo. يقول عمر Umar akkas jedhe boo. فعرفت أنه قد مات. Reefi namane jedhe hamma namane rasuulli rabbii du'e egaa Abuubakriin dubbate duraan nama natti mi morman kuta jedhee seefii qabadheen jira. Eega Abuubakrii Muhammad du'eera rabbiin immoo du'u jiraataa eega jedhanii reefin amane jedha du'a rasuula. ويقول فخرجت أجري. Allahu akbar akka jedhe Umar. Fakharajtu nan ba'e ajrii fiigeen ba'e jedha bakka sana Abuubakrii bakka isaan jiran biraa fiigeen ba'e abhasu barbaaddachuuf jedhe boo. عن مكان أجلس فيه Bootaan وحدي. taa'ee qophaa kan koo bakka nam tokko nan agarreen qophaa fiigee ba'e jedha boo Abuubakrii biraa. وأبكي وحدي. Qophaa kiyyan boo nama keessa taa'e illeen boo'u jedhe soddaa rasuulaatinni kun wasiila isaa ilma wasiila isaaniiti gara tokkoon illee qophaan naqe jedhe bakka nam tokko nan agarre dhaqee boo'e qophaa kan koottin achitti gangaladhe jedha boo. ودفن النبي. اللهم صل على محمد وعلى آله achiin booda nabiin rabbii daagaa duniyaarraa deemanii awwaalaman. وسيدة فاطمة تقول أطابت Amma أنفسكم. gaasiin booda eenyutu immoo asitti seenaa isaa keessa yeroo amma rasuulli rabbiidhaa gara awwaalchaa deeman namni eenyu kennu gadi eenyu dhaqee rasuula bakka isaan jiranuu fuudhee kara qabriya geessu eenyu geesse lahdii gada buusu amma boo'ichi fitnaanas eenyu ni azaanaa baasu bilaalis dadhabe azaana dide asitti amma sahaabaan urgufaman eenyu ni rasuula rabbii baatee geessee qabriya kaawure amma. Eega sahaabaan urgufamteetum akkuma taate taatee yeroo bakka qabriitiin geessu Faatimaan itti dabalte amma. أطابت أنفسكم أن تحثوا الله أكبر. التراب على وجه النبي. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali yaa ummataa jette amma Faatimaan mee garaadhuma maaliit isinii danda'a garaan keessan onnee keessan maalumatti isinii dandeenyaan maaluma das isinitti jennaan rasuula rabbiirra biyyee tuultan eegaluu deemtan eessa isinitti tol bakka kam isinirraa gammachiifnaan rasuula biyyee kana jala keessanii biyyee irra tuultanii galuu deemtanii garaa maaliit isinii danda'a jette boo saabaa urguftee bakka kanatti. ووقفت Dhaabadhe jette boo. تعني النبي. اللهم صل على محمد وعلى آله نبي ربي gaggeessuufan dhaabadhe jette boo Faatimaan yeroo amma ummanni manaa fuudhee bahu mee akkamitti awwaaltan mee garaa maaliitiin rasuula rabbii yoo tuultan eegaluu deemtan jettee dhaabatte boo rasuula rabbii geggeessuun qaba jette gaama abbaasiiti وتقول jette boo. يا أبتاه. Yaa abbaa kiyyaa yaa abbaa kiyyaa. أجاب ربا دعاه. Rabbii si waametu rabbitu si waame rabbii keetiif awwaatte yaa abbaa kiyya jetteen. يا أبتاه. Yaa abbaa koo jette. جنة الفردوس Ma'waahu jannata alfirdausi mana kee siifa ta'ugaa yaa abbaa koo jetteen mana keenya dhiiftee deemte jannata alfirdausi mana siifa ta'u yaa abbaa koo. يا أبتاه. Abbaa kiyyeetteen. يا جبريل أن نهاه. Nan gara Jibriilitti beeksisa goona gaa deemteetta gara rabbii jette Faatimaan akkasitti gaa rasuula rabbii awwaalanii biraa galan bisaan egaa bira nu haa dhaabu gaafa jannata radhe wajjiniin isaan bira rabbi nu haa geessu nama isaan argu duniyaa akiraa rabbi nu haa godhu seenaan kun wallaahi garaa nama nyaata akkaataan rasuulli rabbii du'an inni dheeraadha seenichi gabaabsinii hanga keessaa muraasa keessaa yoo qalbi namaa jiise jennee isiniif inni nagee rabbi keessa jiraadhaatii seenaa isaanii kana namni kaan danuu dhagaha garuu baay'ee dhagaha seenaan rasuulaa himameen dhumu yoomiyyuu numaani أيوة، والله. numu seenaan isaanii garaa nama nyaata namallee boochisa. Nu awwala ofii awwala otoo hin dubbisin dura gaa boo'ee fixatee gariin namaa dhufee isin immoo gaa gariin boo'uu hin dhabdanu akiidha akka inni nama boochisu beekamaadha shakki hin qabu. Wallaahi gaafa Nama rifata wallaahi. an dubbisa isaa dura jechuudha imimmaan nama hin dhaabatu. Nummoo maala taanu of jechuudha. jabeessu. Eessa jirra jechuudha. Isaan akkana ta'an isaan akka mootii kana. isaan irratti akkana ta'e nurratti maala ta'u. Nurratti maala ta'u. Subhaanallah. Du'aaf machiitu jira akkuma isaan viidiyoo duraa keessatti dubbanne isa kanaaf Rabbi sina milkeessu duniyaa akhiraa. Nama rasuula Rabbi argu Rabbi nu haa godhu gaa. Rabbiin manaamaan illee duniyaa irratti nu haa agarsiisu. Namni manaamaan isaa arge jannatatti hin dhabu isaan argu Rabbi nu haa agarsiisu. Guyyaa borillee hawdii isaanii Rabbi nu haa obaasu. Nama karaa isaanii irrallee deemee isaan hordofee duniyaa akhiraa milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Karaa isaanii qabattanii irra deemuun isinirraa jiraatu karaa isaanii irra Rabbi nu hin dabsin jenna. Inshaallah Wassalaamu biidhnillah. alaikum Walitti deebina warahmatullahi inshaallah. wabarakaatuh. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaa Rabbi keessa tura. Waliin immoo dabarsaa seenaa babbareedaa akkanaa kana ilaaltaniituma of qofaan dhiisinaa namni biraallee qalbii namaa jiisa. Seenaan nabiyyii qalbii namaa jiisa wallaahi. Kanaaf walii dabarsaatiin wal biraan gahaa. Namni baay'een ilaaleetuma irra dabarfata. Maaliif harka keessi dhukkuba moo yoo share goote sawaabatti argatta. Kanaaf Inshaallah biidhnillah. Yoo Assalaamu isinitti alaikum tole warahmatullahi wabarakaatuh. isinitti dhumna inshaallah. Inshaallah deebinee seenaa biraa qabannee dhufna inshaallah.